Waa'ee kee miira natti dhaga'amu beektaa? Natsaannat naannoo kanaa maal abbaa ishee hojjetti? Ani maal abbaa isheen isheedhaaf beeka. Wanti ta'e wanti isheen jala fiffiigaa jirtuuf illee jira. Cuunni ni beektaa? Garuullee akkamitti beekta? Nurraa godaanee nu boqochiise ture. Ati akkamitti beekta? Ati intala sooressaa ishee fixattee guuttattedha. Nuti warri nutti murteeffame haa beeknu malee. Eenyudha munaan? Ishee hafuura sanadha. Namoonni naannoo kanaa hundumtu baay'ee ishii sodaatu. Munaa koo! Wayyoo! Homaan beeku. Callisa afaan kee walitti qabi du'a. Mee tiringootti mimee. Munaa koo maaloo? Callisati immoo duutuu naan. Munaa koo morma kooraantiin. Du'a cunnaa keetiin. Sii gurbaa maqaa kana lammaffaa akka waamne ta'uu baannaan sin tatarsaasa. Tole. Munaa maaloo? Kun sirrii miti. Na dhaga'i. Anaan akka quuqqumee nyaatame gootee darbattee nagatuu hin dandeessu. Tigist, tigistiidhaan. Ani mataan koo yooma dhuftee sitti jiite xiqqoo ishee na dhiphiseera. Xiqqoo ishee asirra sagoo koo maasaajinaaf godhe. Maaki, harki ishee akkam qorichiteetu agartee? Maaf hin yaaltu maaki? Jas! Kottu, kottu. Ati immoo warra kanaaf aarta Hin agartuu ni ati? Gatii hin qabne kun. Baay'ee haasoftanii. Natsaannetiin gaafattanii natsaannetiin isinitti agarsiisne miti? Maaltu akkas sin godha?